ilma abbaa gadaatu masara nuuf jira jennee osoo hammannu waliin gatantaraa akki nuti yaanne faallaa nutti ta'ee akaakayyuu isaa faarsaatiin as bahe afaan mimmi'aawaa jalaan nu qocolaa naaf obsaa saba koodiina jidduu jira jedhee suuta suutaan haala mijeeffatee kiyyoo harkaan baane keessa nu galfate eega hireen keenya harka isaa galee nafxanyummaa isaa ibsachuu eegalee siidaa nafxanyoota masaratti ijaaree kan nu fayyaa jiru madaa keenya dure har'aa miti bubbulee kan waadaa nu nyaatee sabboonummaa keenya gaafa xureeffatee gaafsanii jalqabee nu tuffii eegalee oromummaa keenya dhiyeessee akka malee kan gandatti galche ilmaan oromoota bar sabboonummaadha jedhee nu hamataa warra soddaa deemee foonii keenya nyaataa harka qabee kaase ilmaan nafxanyoota warra jaarraa tokkoof of duubatti yaaduu warra biyyoo namaa dirqiidhaan falmatu warra waraabessaan gootummaan dhaadatu warra harka dhiigaa kan seenaan dubbatu ufii duuba taa'ee haala mimmijeessee hulaa jalaa saaqee nurratti gadi yaasee keessaan jaraaf tolaa fira of fakkeessee maqaa oromummaatiin meeqa karaa dabse ufumaa wallaalle malee diina ta'uu isaa of dhoksee hin beeku nuuf himeetiin jira annugusa jedhee ganamaa galgalaa akka waan samii bu'ee nurratti geerrara dhiiga keenyaan dhufee nama isa goonee addunyaa irratti maqaa isa yaamsifnee isa tiksuuf jecha waa meeqa mudannee nu nyaachuutti ka'e kan naasuu hin qabne keessa koona gubee kanatu na waadaa obsallee na dhorkee ofiin taa'ee aadaa osoo fira jennu bineensi nama nyaataan mataa irratti nu bahee nurraa bu'uu dida kaan nurraa ajjeesee kaan hidhatti guuree mee maal fiddan jedhaa nurratti geerraree ifumatti ol baasee waan dhoksaatiin ture ilmi abbaan beekne dargii nutti caale gantaa dhuunfaaf jecha hanga lubbuun jirru hiree saba keenyaa dabarsinee laannu ijjannoon qabsoofnaa duubatti nu deebinu hayyoo rigamtoota hanga galmaan geenyu jedhanii lubbuu fi saba kanaaf kennanii osoo nu abdatan diina afaan bu'an abdiin kiyya rabbiif uummata oromooti biyya galuun kan koo isaan abdadheeti jedhee osoo himuu nu jalaa fuudhanii osoo lubbuun jirru qilinxoon buusanii hoggantoonni keenya qaroo ija sabaa nu duraa fuudhanii eessa geessan laata guban garaa keenya guyyamaan dabala osoo guggubannu nu dhume marrumaan yaa oromoo saba koo hireen keenya takka carraa biraan qabnu sunillee qabsoodha mee boo'icha dhiisaa hidhannoo jabeessa afaan qawwee qofatu bilisa nu baasa